daawwattootaa fi dhaggeeffattoota keenyaa sagantaan kun sagantaa Dooyaa Marii TV Oromiyaa magaalaa Torontoo karaa kallattii saataalaayitii ONN isiniif darbudha. Guyyaa har'aa sagantaa kana afaan marii kanaa ta'uudhaan kan isiniif dhiyeessu ana Garbaabaa Gaaddisaa fi keessummoota koo obbo Dirribaa Hirkoo fi obbo Badirii Saphalooti. Sagantaan keenyi har'aa kan fuulleffatu dhimma tokkummaa adda bilisummaa Oromoo fi mootummaa Itoophiyaa gidduutti yookaan walta'iinsa adda bilisummaa Oromoo fi mootummaa Itoophiyaa gidduutti jidduu kana raawwate irratti sagantaa qabannee dhiyaannee irraa sagantaa kana irratti uummata keenyaaf sagantaa marii kana irratti waan barbaachisummaa waliigaltee kanaa fi hawaasni keenyi maal akka gochuu qabu uummanni Oromoo maal akka irraa eegamu isa kana irratti waliin mari'annaa. Kanaaf akka nu hordoftan kabajaan isin affeerra. Mee jalqaba irratti obbo Dirribaa haaluma mata duree marii keenyaan mee waan waliigaltee adda bilisummaa Oromoo fi waliigaltee mootummaa Itoophiyaa gidduutti raawwate kana akkamitti ilaaltu isin? Baay'eegaa ulfaadhaa. Isa jalqabaati natti fakkaata gaanii biyya kana eeggan dhufee kan inni miidiyaa irratti mul'achaa jiru. TV'n Oromiyaa magaalaa Torontoo carraa kana naa kennu keessanii fi anis yaada koo ibsachuuf danda'u kootii fi guddaa galatoomaan isiniin jedha. Gaaffiin ka'e bal'aadha. Gaaffiin kun gaaffii guddaa bifa adda addaatiin kaasuun danda'amudha. Garuu yeroo ammaa addi bilisummaa Oromoo mootummaa Itoophiyaa wajjin waliigaltee irra ga'ee karaa nagaatiin biyya keessatti akka socho'u carraan argameera jedhamee akka dhaabaatti ibsamu gammachuun guddaan namatti dhaga'amu jira. Qabsootu kana fidee dhiigaan Oromoo bara dheeraa dhangala'eetu kana fidee miira gammachuu namatti dhaga'amutu jira. Haa ta'u garuu immoo dugda duuba deebinee qabsoo kana keessatti wareegama kaffalamee fi miidhaa qaqqabee fi uummata Oromoo irratti cubbuu raawwatame yeroo ilaalu immoo baay'ee miira wal makaatu namatti dhaga'ama. Baay'ee akka amma teenya haasofnu kanaaf akka salphaatti miidiyaa argannee carraa amma dubbannu kanatu hin ta'in wanti keessa dabarre bu'aa isheen Oromoon keessa qaxxaamure waan qoosaa miti. Adda bilisummaa Oromootti wanti naqatamuudhaaf hin yaalamne hin jiru. Takka farra misoomaa, takka farra nageenyaa, takka shororkeessaa jedhamee sababa kanaan uummanni Oromoo ijoollee isa dhalasaa dhabeera. Haati mucaasee of jalaa dhabdeetti. Abbaan haati mucaasanii of jalaa dhabaniiru. Uummanni Oromoo qofaatu hin ta'in mootummaa sana keessatti kan hojjetan OPDO'n illee bilisa ta'anii biyya sana keessatti biyya tokkotti iddoo tokko socho'uudhaaf yeroo uummanni Oromoo gidiraa hamaa keessa turee fi keessumatti wanti yaadatamu wanti guddaan farra labsii yeroo muddamaa jedhamee qe'ee Oromoo hunda mana hidhaa godhanii miidhaan uummata Oromoo irra ga'e kan hin dubbatamne kan miidiyaan argamee dubbatame tun ta'in kan hin dubbatamne waan hedduutu jira. Kanaaf egaa yeroo ammaa labsiin farra shororkeessummaa ka'ee mootummaan kun karaa nagaatiin hojjechuun hin danda'ama jedhee yeroo inni adda bilisummaa Oromoo barbaadee wajjin haasa'u kana hundaa kan fide kana hundaa kan asiin ga'e qabsoo uummanni Oromoo itti ba'ee
lolee fincila kaasee magaalaa Oromiyaa guyyaa guutuu ona taasisee gabaan akka lagatamu godhee mootummaa kana cinqee fiigee dhiibee asiin ga'edha. Kanaaf injifannoon amma argame kun namnuu dhaabbanni siyaasaa kamiyyuu kan adda bilisummaa Oromoo irraa faallaa ta'an kan adda bilisummaa Oromoo deeggaran ta'an kan kana fidee qabsoo adda bilisummaa Oromoo waggaa 40 oliif karaa hidhannoo, karaa siyaasaa, karaa hundaatiin deemsamaa turetu walitti kuufamee kana fiduu danda'e. Yeroo baay'ee miidiyaan hordofaa nan dhaggeeffadhaa. Ibsa adda addaa dhaabbatoonni adda addaa aktiivitoonni adda addaa yeroo isaan kennan nan dhaga'a. Qabsoo kana keessatti anis hirmaataan ture wanta ta'eef yeroo tokko Oromoon yeroo mammaaku maal jedhaa yeroo miidiyaa irraa karaa namoota adda addaatiin dhaga'u wanta natti dhaga'amu tokko ture. Garuu hamma yoonaa asirratti illee dubbadhee fiduudhaan miti fuula duratti itti dubbachuu dandeenya. Maal jedhee mammaaku Oromoon inni arge hooteetti jennaan inni agarre immoo hin oone jedhaa jedhan. Inni keessa darbee bu'aa ce'ii qaxxaamuree sababa adda addaatiin gara alaas haa ta'u biyya olaarra jiru yeroo waa'ee qabsoo kanaa taa'ee dhaggeeffatu inni guyyaa tokko keessan dabarre immoo yeroo inni waan adda addaa dubbatuu fi yeroo inni qeeqa dhiyeessuu fi yeroo inni wanta adda addaa dhiyeessu dhaga'a turre. Haa ta'u garuu addi bilisummaa Oromoo qabsoo jalqabe kana galmaan gahuudhaa fi waraana bilisummaa Oromoo ijaaree lolchiisuudhaan cinatti qeerroo Oromoo ijaaree mootummaa kana cinqee akka bu'aan ammaa kun argamu taasiseera. Kanaaf egaa bu'aa kana qofaatu hin ta'in uummata Oromoo qofaatu hin ta'in mana hidhaatii kan saboota adda addaa illee mana hidhaatii akka saayaan kan godhe dhiiga ilmaan Oromoo qeerroo Oromoo dhangala'eedha. Kanaaf egaa amma karuma kamiinuu haa ta'u addi bilisummaa Oromoo yeroo karaa waraanaatiin kanaan dura karaa hundaatiin kanaan dura qabsaa ture amma garuu biyya keessatti karaa nagaatiin mirgi isaa eegamee akka kaleessaa shororkeessaa dhatuun jedhin adda bilisummaa Oromoo miseensa isaa ta'uun yakka jedhamuun hafee karaa bilisa ta'een yaada isaa sagantaa siyaasaa isaa kaayyoo isaa beeksifachuu danda'a yeroo jedhamu gammachuudhaan fudhannaa yaada gaariidha. Kana yeroo jennu garuu qabsoon sadarkaa tokkorraa boqonnaa biraatti ce'ee jechuudha malee qabsoon salphateera raawwateera jechuu miti. Raawwachuu iyyuu hin ta'in karaan kaleessatti hin deemaa turrerraa amma kallattiinsaa jijjiirree qabsoo itti fufnaadha. Kanaaf egaa yeroo kana keessatti seennu wanti toltuus wanti hamtuus qabsoo keessa jirra wanta ta'eef akkuma kaleessa meeshaa qabannee lolaa turre waraanaa turre qabsoon har'a goonus qabsoo sammuutiin lollu wanta ta'eef qabsoo salphaatu fuula keenya dura jira karaa salphaatu fuula keenya dura jira jennee miti. Garuu wanti jijjiirame waa inni meeshaa qabannee dhukaasuu fi yaadaan loluu kaayyoo kaleessa qabanne sana galmaan gahuudhaaf addi bilisummaa Oromoo ifaaf ifatti sagantaansaa dhossaan qabu. Addunyaarra jira gabaarra jira. Sagantaan siyaasa adda bilisummaa Oromoo ifaadha. Gaaffii inni qabatee ka'es gaaffii ifaadha. Fuula duratti tokko tokkoon sagantaa galiin siyaasa adda bilisummaa Oromoo maa inni wal wajjisuun hin danda'amu. Mirga hiree murteeffannaa uummata Oromoo guutuutti fiixa baasuudha sagantaan adda bilisummaa Oromoo guutuutti fiixa baasuu kan jedhu hiika mataa isaa danda'e qaba. Waan baay'ee achirratti jechuun hin danda'amu. Isa kana karaa nagaatiin dhorkaa tokko malee uummata keenya keessa seennee qotee bulaa keenya keessa seennee beektota keenyatti dhiyaannee uummata keenya keessa seennee uummata keenyatti himnee uummata keenya wajjin mari'annee galii sagantaa siyaasaa jenne sana galmaan ga'u jechuudha. Waan gara biraan qabu. Isa kana egaa ittisa tokko malee dhorkaa tokko malee maaliif asiin deemtee maaliif asiin karaa kanaan deemteetu hin jedhamin kana galmaan gaannaadha. Kana keessatti wanti dhufuu danda'an fuula duratti karaan
dalga qofaa miti wanta ta'eef qabsoo keessatti wanti nama quunnamuu danda'an hedduutu jiraachuu danda'a. Uummanni Oromoo addi bilisummaa Oromoo qabsootti seenuusaa qabsoo kallattiidhaan kaleessa karaa lolaatiin deemaa ture dhorkamee diina jedhamee maqaan meeqatti baamee dhorkamaa ture amma garuu karaa nagaatiin socho'uu danda'a jedhamee kan ka'e kana qabatee adda bilisummaa Oromoo waan inni jedhu dhaggeeffatee qeerroon Oromoo addi bilisummaa Oromoo qajeelfaman yeroo yerootti baasu karooran yeroo yerootti baasu sagantaan yeroo yerootti lafa kaa'u sana qabatee dhaggeeffatee hubatee na biratti argame jedhee akkuma kaleessa waamaa ture boriiftaan isa biratti argama wanta ta'eef tumsaaf deeggarsa barbaachisaa ta'u kennee gara galii isaatti deemuudhaaf carraa nuu kennaa uummata keenyatti dhiyaannaa wanta dhufu uummata keenya wajjin fudhannaa wareegamni nutti hafeen jiru. Qeerroo Oromoottis wareegamni hafeen jiru. Waraana bilisummaa Oromoottis wareegamni hafeen jiru. Hoggana bilisummaa adda bilisummaa Oromoo irrattis wareegamna moonaa hafeen jiru. Kan hafee uummata keenya keessa seennee xumurannaa. Isaanis ibsa isaanii irratti akka dheengadda warra asmaraatti godhan dhagayetti ammaan booda karaa nagaatiin socho'uudhaaf homtuu tokkoyyuu wanti nu daangessu hin jiru jedhaniiru wanta ta'eef kana hojiirra oolchuun kana isaanis fudhatanii hojiirra oolchuun mootummaa sanarraan eegama immoo qabsoo keenya utuu walirraan kutin wanti hubatamuu qabu utuu hin dagatin. Sababiin isaa maaliif wanti jijjiirame meeshaadhaan dhukaasu walitti dhukaasu lolatu jijjiirame irraa kan hafe qabsoon akkuma jirutti jira bakkuma sana jira. Gaaffiin uummata Oromoos deebi'ee jechuu miti garuu kallattii ittiin qabsoofnutu kan kanaan duraarra jijjiirame jechuudha. Kana akkasitti hubannee miseensa adda bilisummaa Oromoo, waraanni adda bilisummaa Oromoo, uummata Oromoo bal'aan qabsoo kallattiidhaan fuula dura karaa nagaatiin deemsifamu kanarratti tarii dhaabni qajeelfama dhimmoota adda addaa baasuu danda'a wanta ta'eef sana hordofnee hojiirra oolchuu gaariidha. Garuu hamman amma ofii kooti akkamitti hubatta kan jedhu yoo jiraate gaariidha. Yoo xiqqaatee gara uummata keenyatti nu butaa uummata keenya wajjin wareegama barbaachisaa ta'u fudhachuudhaa fi uummata keenyatti nu siiqsaa kan jedhuun amantaa qaba wanta ta'eef an akka kanatti hubadhaa garuu qabsoon karaa dheebsuutu fuula keenya dura akka jiru garuu dagachuu hin qabnu kan jedhuun qabu. Ayyee galatooma. Mee obbo Badiri isin yaada akkamii qabdu asirratti tokkummaa kana wajjin wal qabsiisee gabaabumatti hawaasni keenya maal gochuu qaba? Faayidaan isaa fi miidhaan inni hawaasa keenyaaf qabu maalinni isa kana wajjin wal qabsiiftanii mee gabaabumatti yaada qabdan naa kenname. Hayyee galatoomi. Jalqabaa haasoo kiyyaa duraa guyyaan irraa kun akka dhufuuf wareegama hagana hin jedhamne qaamota Oromoo kan adda addaa kan kafalaniif qeerroo waraana bilisummaa Oromoo uummata Oromoo hundaafuu ka wareegameefis rabbiin jannataan isaan haa qananiisu kan jirummoo warra waan wareegameef wallaalle haa godhu jechaadha. Waliigalteen irra dhufte kuni waliigaltee adeemsa dheeraa booda dhufte. Waliigaltee kana ta duraan dura waliigaluun yeroo hundaahuu eebbifamaadha. Waan jaalatamu namni wal fuula dura dhufee dubbannaan furmaanni rakkoo ni dhufa. Kanaaf bifa julmaatiin waliigalteen adda bilisummaa Oromootii fi mootummaa Itoophiyaa kan yeroo ammaa adda durummaadhaan qaama OBDOtiin geggeeffamu jidduutti ta'uun waan guddaadha. Kan Oromoon yeroo dheeraa hawwaa turte kan arguun waan gaarii. Garuu sirriitti waliigaltee kana hubachuudhaaf haalota waliigaltee kanatti fidan hubachuun gaariidha. Isaan kana keessaa yoo bara 1992 as kalaalu taate addi bilisummaa Oromoo dhaabni EPRDF humna qabu hundaan yeroo deddeebii keessa dhabamsiif
jaamee dhabamsiifne je'ee dubbachaa turus bahaa fi bu'ii dadhabinaa fi faca'uu fi haalota hamaa hunda keessa dabree sadarkaa kana ga'uun fi akka qaama tokkoottis har'aa mootummaa kanaa wajjin haasa'uun waan sababoota haala kana tolche keessaa isa tokko. Inni kun adeemsa uummanni Oromoodhaa yeroo dheeraaf godhaa ture kan boodarraa bifa sirna qabateen 91 asitti geggeeffamaa ture. Barattoonni walirraa fuudhanii walit dabarsaadhaa maayyii irratti sadarkaa duraan bara 2000 fincilaa gincii dura fincilli ni ka'aa ni qabbanaawaa akkas deemaa ture. Boodarra ginciyaas bifa walit dhaabbateen deemuudhaan qeeroon bahaa dhihaa kaabaa kibbatti bifa hizaabarra humnaa fi beekumsaa fi ogummaa diinaa caaluun sochii geggeessaa ture. Yeroo 2-3 ol biyya san keessatti akka labsii state of emergency takkaa'uu mootummaan humna waraanaatiin akka uummata bulchuudhaaf dirqamu goosise. Irra caalatti ammoo keessatti EPRDF akka inni keessaa ol hororoku akka inni keessaa ol dadhabaa dhufee keessaa'uu EPRDF akka sammuu takkaa'uu enjiinaatti kan geggeessaa turte TPLF gara kaaniinis qabeenya ummatoota Oromoo fi ummatoota birootis saammachuun akka tukaanaa dhiiga quufeetti baachuu dadhabdee soso'uu dadhabdee artiin siyaasaa harkaa facaatee boodarraa ummataa wajjin waliigaluun furmaanni tokkichi jiru ummataa wajjin waliigaluu fedhii ummataa hojiirra oolchuu kan ji'uun akka jijjiiramni ammaa jennu kun guutuu isaallee alatti bahee mul'achuu baatu ammallee jijjiiramni kun deemaa jira. Just we started amma jalqabne hedduu dubbachuu caalaa yeroo ammaa kana hedduu taazzabuuf hedduu qoratuu fi hedduu faana dha'uun yeroo barbaachisaa ta'e keessatti haasawaa jirra. Kana keessatti waliigaltee dhufe kana waliigaltee Oromoon ilma jaalatu itti dhabee haadha jaalatu itti dhabee obboleessaa fi obboleettii itti dhabee qabeenya hamma hin jaamne itti dhabee keessaa'uu sirna aadaa Oromoo keessatti haalota hin beekamne hedduu ilmi namaa ajjeefamee karaa irratti dhiigni yeroo jala yaa'u sadarkaa reeffilleen salphatuu ga'amee kana booda kan waliigalteen kun dhufe. Waliigaltee kana akkuma qaama silaa mootummaatti addi bilisummaa Oromootis abbaa waliigaltee abbaa jijjiirama kanaati. Waliigalteen kun hedduu barbaachisaadha. Waliigaltee kana waliigaltiilee ammaan dura goggodhaman waliigalteen even mootummaa kanaa fi addi bilisummaa Oromootu yeroo adda addaa bifa adda addaatti waliigalteen geggeeffamaa turte. Yeroo qaamni tokko fedhinnaan agarsiisu irra caalatti political consumption dhihana siyaasaatiif waliigaltee yaalamaa turte. Dhihana siyaasaa bira dabartee wal dabsuudhaaf waliigaltee godhamaa turte. Waliigalteeleen tun takkallee fiixan baane har'a immoo wanni hagammaatti argaa jirru if keessaa bahamee qaamni hundinuu
dhugumaan keessaa'u qaamni Oromoo tiim Lammaa fi jarri kun dhugumaan jijjiirama Oromoodhaaf fiduu jijjiirama biyyattii san keessa fiduudhaaf ijibbaanni godhamaa jiru kun kan dinqisiifamu kan eebbifamu haa ta'u immoo ammallee taanaan eeggachaati kan waliigalteen kun deemamuu qabu kan jiruun qaba maal jennaan mooxannooleen euphoria takkaa uummanni gartee yeroo takka jijjiiramni hoggaa dhufe dafee namni kun sinnaawee dafee namni kun waan silaa dalagaaniin argamin sammuu ifii keessatti waan yaadan akka waan hojiitti raawwateetti fudhatee gammachuun sirbuun ititanii especially waan murteessaa ta'e irratti hojjechuurra kaan isa sarkisanii kana jalatti yeroo hedduu dhumaadhaa yeroo hamma tokkoof gammachuun tun haga amal lama ama sadii yeroo dargii yoo laallee haga amata afuritti Oromoon jijjiiramni dhufe kun jijjiirama hizaabarra wannaati jedhameeti kan itti amanamee boodarraa bifa hamaadhaa fi fokkisaadhaan dargiin xumurame Ihaadigis amata duraa walii chaartarii irratti akkasuma ture haa deebi'u haa ta'u waliigalteen sun akka silaa barbaadametti waliigalteen chaartaraa kan formally bifa sirna qabuun seerri barreeffamee wanti hundi qindaa'ee boondii isaa hin bareenne kan ammaa kan ammoo mooxannoolee dabran kana hundarraa barmoota argachuudhaan ogummaa fi hegeree ummataa kan jiddugala godhateen waliigaltee kana xumuruun qaama lachuurraa eegama. Kun ammoo akka godhamu abdiidhaa qabnaa wanni hagammaa mul'ataa hundinuuhu ji'oota afran aga ji'a jahaatti wanni adeemsi deemaa kun hundinuu karbiin bifa bareedaadhaan oluma ka'aa jira. Wanni kun akka bifa gaariidhaan xumuramu abdiin qabaa. Kanaaf waliigalteen ammaa kuni bareedaadha. Waliigalteen ammaa kuni eebbifamaadha. Waliigaltee ammaa kana gamnummaa fi bilchalaan xumuruudhaaf qaamni silaa walgahii kana geggeessus mooxannoo barbaachisaas ogummaa barbaachisaas fedhinnaa barbaachisaa tahees waan qabuuf waan gaarii jeetiin ilaala. Ayyee galatoomi obbo Badirii egaa dhimma kana wajjin wal qabsiisee anis yaada dabalataa wantin ani kaasu tokko maalinni dhuguma qabsoon bilisummaa Oromoo deemsota hedduu keessa bu'aa bayii hedduu keessa bahee sadarkaa kanarra ga'uun Oromoonis waliin dhaabbatee akka waliin mari'atu dhaabbatee akka qabsoosaa karaa nagaadhaan biyya keessatti waliin hiriiruu danda'u boqonnaa haaraa tokko waan mul'ise ni fakkaata. Haa ta'uuti egaa yeroo ammaa kana keessa haalli siyaasaa biyyattii keessatti jiru xiqqoo rakkisaa waan ta'eef amanuu dadhabuun hawaasaa ni jira qaamolee adda addaatiin jechuun fakkeenyaaf mootummaan Itoophiyaa yookaan immoo akka mootummaa Itoophiyaa keessatti OPDO'n keessattuu addatti haalli Itoophiyaa keessatti deemaa jiru baay'ee waan ulfaataa fi rakkisaadha. OPDO dhumtiyyuu akka OPDO'tti jiraachuudhaaf akka miseensaattis akka hawaasaattis jiraachuudhaaf haala yaaddessaatu jira. Haalli yaaddessaa jiran maalinni tokko mootummaan TPLF mootummaan naannoo Tigraay waraana addaa leenjisaa jira. Humnallee Oromiyaa keessas haa ta'u federaala keessas dhimma nageenyota adda addaa keessas haga ammaa caasaan isaanii jira, humni isaanii jira, yaalii adda addaa gochaa jiru. Inni kun akka biyyattiitti yaaddoo tokko kan fide natti fakkaata OPDO irratti. Amaarris gama isaaniitiin qophii guddaa gochaa jiru. Uummata isaanii qotee bulaa isaanii hunda hidhachiisanii jiru.
meeshaa adda addaa yeroo adda addaa Oromiyaa keessallee deeggartoota isaanii magaalaa Oromiyaa keessaa qaban baadiyaa Oromiyaa keessaa qaban dhoksaadhaan meeshaa waraanaa galchanii hawaasa isaanii qopheessu. Isaan kun maaliif akka qophaa'aa jiran uummanni Oromoo fi hawaasni Oromoo beekuu qaba. Inni kunillee qormaata guddaatu OPDOtti deemaa jira. Egaa kana duwwaa miti kan mootummaa naannoo Sumaaleetiin qindaa'ee mootummaan naannoo Sumaalee yeroo ammaa kana liyyuu poolisii kan jedhamu kana special force leenjii addaa qabu 60,000 naannoo 60,000 akka leenjifatee qabuu fi sanaaf immoo waraanatti akka qophaa'aa jiru. Inni kun mootummaan naannoo Oromiyaa amma ofiin jedhu yookaan bulchiinsi OPDO amma jiru kun immoo akka poolisii naannoo Oromiyaatti 25,000 30,000 kan hin caalledha. Inni kun mootummaan Sumaalee waraana yoo kaasellee liyyuu poolisiin Oromiyaa irratti waan tarkaanfii barbaade yoo fudhatellee waraana walgitu miti. Inni kun dhiibbaa guddaa godhee OPDO'n lakkii Oromoodhuma harkatti miidhamuu keenya wayyaa hawaasa keenya harkatti miidhamuu keenya wayyaa waan jedhuun adda bilisummaa Oromootti araaramuudhaaf murteesse wanti jedhamu ni jira. Egaa dhuguma miseensonni OPDO warreen yakka dalagan jiraachuu ni malu. Haa ta'uutii garuu jireenyaaf warri miseensa OPDO ta'an adda bilisummaa Oromoo galuusaa warri fedhan nama hedduutu jiru. Akka hawaasaattis diinummaa addaa namoonni muraasni yoo qabaatan malee miseensota OPDOs haa ta'uu deeggartoota OPDO keessas bilisummaa Oromoo fi birmadummaa Oromoo miseensonni OPDO jibban waan jiru natti hin fakkaatu. Egaa haalli jireenyaa haalli gadaantummaa dhiibbaan TPLF fi haalli uumama OPDO dhiibbaa mataasaa irratti agarsiisu malee warreen kana akkaataa amma kaasaa jiru kanaan waliigaltee amma ta'e kana akkamittiin amanuu dandeenya? Dhiibbaan amma karaa adda addaatiin dhiibbaan amma mootummaa keessattuu OPDO irratti raawwate kun gara ABO'tti akka isaan murteessanii waliin biyya keessatti nagaan ABO'n akka socho'u yookaan immoo waliigalteen kun akka inni milkaa'u dhiibbaa geessiseeru qaba. Ni geessisa jettanii amantu isa kana wajjiniin akkamittiin ilaaltu waan amma Amaara keessatti, Somaalee keessattii fi Tigraay keessatti ta'aa jiru kun filannoo biraa qaba. Adda bilisummaa Oromootiin adda OPDO'n yeroo ammaa kana fira biraa qaba. Filannoo biraa qaba. Kanaaf waliigaltee kana hammam amansiisaadha. Waliigalteen isaan godhan kun hammam amansiisaadha. Yoo waliigalteen kun cabeo hawaasni Oromoo maal gochuu qabu? Uummanni Oromoo deeggartoonni adda bilisummaa Oromoos haa ta'anii akka hawaasaatti deeggartoonni OPDOs haa ta'anii mootummaan Itoophiyaa kun yoo waliigaltee kana kan cabsu ta'e maaliif wanti gaaraantii ta'e tokko hin jiru. Waliigaltee dhumatu ta'ame malee isa kana hawaasni keenya ija shakkiitiin ilaaluu jira. Isa kanarratti maal jettume obbo Dirribaarraan jalqaba gabaabumatti wantoota amma jiran dhiibbaa pireesharii amma jiran kanaatiin ka'ee OPDO'n murteessee ABO faana hiriiruu ABO'n biyya keessa akka galu ta'uunsa mee akkamittiin ilaaltu yaada kana gabaabsaadhuma mee naakaa sababiinsa yoo waliigalteen kun cabe hawaasni Oromoo fi deeggartoonni adda bilisummaa Oromoos akkasumas miseensonni OPDO hawaasni Oromoo illee maal gochuu qaba? Isa kana mee gabaabumatti naa ibsitu. Tole gaaffiin kun bal'aadha. Dhugaa dubbachuuf taanaanii waan amma Jaalgar Baabaan tuttuqan kun xiinxala of danda'e gaafata. Fuula duratti illee wanti kun xiinxalamuu qaba. Ta'uu malaa kan jedhamu kun
qabxiin lafa kaa'amee tokko tokkoon xiinxalamee achirraan immoo maal qabannee itti fufuu qabna kan jedhu kun dhimma ilaalamuuf dhimma irratti mari'atamee marii keenya qofaan utuu hin ta'in namoonni adda addaallee beektonni adda addaallee yaada adda addaallee dhimma kanarratti dhiyaatee xiinxala kana lafa kaa'uun barbaachisuudha. Sababiin isaa maaliifi wanna biyyicha sana keessatti ta'aa dhufetu wanti nama amansiifne wanta hedduutu jira. Kan halkan bofa arge guyyaa quncee dhiissaa jedhan. Wanta argine bira dabarres jira. Fakkeenyaaf waan amma ka irratti fakkeenya waan tokko jechuudha bara chaarteraa nan beekaa. Chaartera irratti hirmaachuu adda bilisummaa Oromootiif namni sagalee ol kaasanii addi bilisummaa Oromoo chaarteriitti hirmaachuu qabaa yoo addi bilisummaa Oromoo chaarteriitti hirmate malee hin ta'u jedhanii warri kaasaa turan warra TPLF turan. Nan yaadadhaa Piraayim Ministeerii isaanii kan amma du'e kana Mallas Zeenaawii turan. Kun maaliif ka'aa ture yeroo sana bifa adda addaatiin ilaalamaa ture adda bilisummaa Oromoof dhimmuudhaa fi adda bilisummaa Oromoo aangessuuf utuu hin ta'in sanaan qabatanii yeroo sanatti gaaffiin sabummaa biyya sana keessatti guddaadha wanta ta'eef hiriirri dhaabbatoota siyaasaa hiriira adda addaatu jira wanta ta'eef dhaabbatoota siyaasaa gaaffii sabummaa kaasanii qabsaanii fi dhaabbatoota siyaasaa waa'ee Itoophiyummaa kaasanii qabsaan adda addaatu jira wanta ta'eef inni kun gaaffii sabummaa kaasee kan qabsaa'e adda bilisummaa Oromootti tokko wanta ta'eef saba bal'aas kan uummata bal'aas qabatee jiru sana wanta ta'eef yoo isa qabannee isa immoo warra fuula keenya dura jiru kan rukunnee ittaansinee adda bilisummaa Oromoo immoo bakka barbaadnu geenye rukunneedhanii yaadanii garuu wanni isaan yaadan akka isaan yaadanitti hin taane adda bilisummaa Oromoo galeen uummata Oromoo keessatti fudhatama wanta argate utuu sanallee hin tursin kan isaan adda bilisummaa Oromoo chaartera keessaa akka inni ba'uu fi gochaa hammeenyaa adda addaa kan isaan yaadan. Kanaaf egaa amma haalli amma jiruuti haalli yeroo sana akkamitti wal fakkaata kan jedhu bakka itti wal fakkaatan qabu. Bakka itti wal hin fakkaannes qabu. Fakkeenyaaf adeemsa waggaa 27 kana keessatti wanni isaan yeroo sana raawwatan guddaan isaa irra garagalee wareegama guddaa uummata Oromoo kaffalchiisu akkuma amma ibsamaa ture miidhaa guddaa qaqqabsiisu malee miidhaa guddaan isaan irratti inni fide qoosaa miti. Uummata Oromoo keessa qofaa irratti akka mootummaan TPLF aangoo qabateen kan qabsootti fufee saboonni biyya sana keessa jiran sabna Amaaraa sabna adda addaas guddoo naannoo kana irratti yeroo sana wanti isaan socho'an hin jiru amma garuu saba biraa sochooseera saba baay'ee sochooseera. Kanaaf egaa amma waan amma ka'e kuni bal'inaan ilaaluudhaaf maal ilaaluu nama gaafata hiriirri siyaasaa biyyicha keessa jijjiirameera. Hiriirri siyaasaa jijjiirameera. Hiriirri siyaasaa jijjiirameera wanta ta'eef kaleessa aangoo siyaasaa hunda kan of irratti qabatee jiru karaa dinagdeetiin, karaa waraanaatiin, karaa tikaatiin hunda kan of irratti qabatee ture TPLF'n ture. Amma garuu rakkoo biyyattii keessatti fincilli Oromiyaa keessatti deemsifame sun fideenii waan tokko tokko diddiigameera. Akka isaan yaadan sanatti harka taa'uu akka isaan qabatan ukkaamsanii qaban sanatti harka taa'uu hin dandeenye. Isa kaan fakkeenyaaf OPDO keessa warra mataa ta'anii TPLF wajjin walitti hidhatanii uummata Oromoo miidhaa turanii fincilli kun dha'ee aangoo san kaaseera. Naannoo TPLFs warra tokko tokko naannoo aangoo siyaasaa gurguddaa irra warra jiran dha'eera. Haa ta'u malee garuu olaantummaa dinagdee karaa waraanaa karaa tikaatiin ammas taanaan caasaan isaanii ni jira. Beekamaadha. Inni kun isaaniif sana qabannee bakka keenya sanatti deebinaa laata fakkeenyaaf ji'a isaan beeku ji'uma lamaan darban kana keessatti koreen giddu galeessa TPLF wanta inni murteesse waan quba qabdan natti fakkaata. Fakkeenyaaf wanta isaan gaafatan jira akkaataan muudamaa jiru seera IPRDF keessoo kan eege miti
gaaffiin waan tokko tokko irratti gaaffii qabna wanta ta'e walga'iin koree jiraachistuu PRDF yookaan mana maree PRDF waamamu hangafooti siyaasaa warri siineer ta'an kun iddoo qabaatanii wanti kun kan inni ka'u sababa malee miti. Egaan yeroo amma teenyee mari'annuuf waliigalteen kun ta'etti wanti guddaan ilaalamuu qabu nuyi yeroo uummanni Oromoo wanta ta'een beenne uummata keenya irratti raawwate uummata keenya karaa ba'aaf karaa kibba ba'aa miliyoonatti lakkaa'aman buqqa'anii jiran keessatti. Ammallee karaa ba'aatiif karaa sanaanii waraanni abdii illeetiin ijaarame abdii illee miti kana keessatti bifa adda addaatiin ka'aa ture ajajoota waraanaatiif PLF akka keessa qaba. Ani yeroo tokko tokko naannoo kanatti waan fuula duratti ilaalamuu qabu natti fakkaata. Yeroon beekutti yeroon biyya sana keessa turetti humna Faxinoo Daraash kan jedhu kana kan ijaarratu naannoo 4 qofaa ture keessumatti naannoo PRDF adda sana keessa kan jiran Oromiyaadhaa fi Kibbaa fi Tigraay fi Amaara qofaa ture. Sababiin isaa maaliif warri kaan miseensota PRDF miti wanta ta'eef akkaataan ittiin ajajaaf ajajamoo dirqaa fudhatan rakkoo mataa isaa wanta qabuuf adeemsa keessa kan isaanii fuula duratti ijaarra jedhameeti kan naannoo kanaa qofaatti ijaarame inni kun immoo konstituushinii naannoo irratti hundeeffamee nageenya naannoo isaa eeggachuudhaaf mootummaan naannoo mirga qaba kan jedhamurraa seera irratti hundaa'eeti kan ijaarame. Baran biyya keessa ture naannoon Sumaalee hin qabu Faxinoo Daraashii amma humna addaa ijaarratee yeroo naannoon Sumaalee humna waraanaa akkasitti ijaarratu kan naannoo Oromiyaa humni Faxinoo Daraashii Cibraa ja'a yookiin baataloonii ja'a jiran immoo hin diigaman. Meeshaa irraa hiikamee amma humna kora bittinneessa maal jedhamee godina godinatti bittinneessan humna dhoowwan. Kanaafi amma qabsoo godhamaa jiru keessatti OPDO'n dhiibamee gaaffiin uummata Oromoo kaasuu utuu hin jaallatin isa fudhataa deemeera. Keessumatti caasaan gajjallaa jiru caasaan olis fiigan gadis fiigan caasaan gajjallaa jiru mudhiin sadarkaa zooniif sadarkaa aanaarra kan jiru mudhiinsaa laaffateera. Cabeera jechuun danda'ama. Kanaaf amma kan inni ittiin of tursuu danda'uu fi humna karaa biraatiin itti gamaa jiru sana ittiin ofirraa ittisuu danda'u dhaaba uummata Oromoo keessatti akka adda bilisummaa Oromoo uummata Oromoo keessatti fudhatama qabuuf caasaa qabu sana wajjin walitti hidhatee yoo kana Oromiyaa ittisuu danda'e malee OPDO'n jiraachuu hin danda'u. Kun isa dirqisiisa. Sababiin isaa maaliif OPDO'n akkuma jaarmiyaattuu jiraachuudhaaf yoo dhaaba akka adda bilisummaa Oromoo wajjin yoo sagantaa siyaasaatiin waliigaluu dadhaban illee dhimma irratti waliigalan wajjin hojjetanii karaa nagaatiin adda bilisummaa Oromoo sagantaa isaa dhiyeeffatee uummanni Oromoo kan barbaadu fuula duratti filatee gar tokkotti ce'e malee OPDO'n jiraachuudhaaf iyyuu akka jaarmiyaatti jiraachuudhaaf hin danda'u. So kanaaf furmaata biraan qabu wanta ta'eef araara kanatti deemuun dirqama ta'a jechuudha. OPDO'n of hambisuudhaaf. Egaa kanuma faana wal qabsiisee yeroo keenya faana deemuudhaaf kan ani isin kaasu kanuma raawwachiisuudhaaf yoo waliigaltee kun kan cabu ta'e hawaasni keenya maal gochuu qaba yookaan dhiibbaa gara gama OPDO irrattis ta'e gama mootummaa Itoophiyaa sanaatiin hawaasni keenya dhiibbaa maal gochuu qaba isa kana mee gabaabsaatiin hawanneedha. Baay'ee gaariidha. Akkuma sila dubbadde inni kun xiinxala guddaa gaafata fuula duratti itti deemina. Hawaasni keenya akkuma sila kaaftanii biyyattii sana keessatti mallattoo mul'atutu jira. Fakkeenyaaf amma qabeenya uummataa kana saamanii doolaara ooraariidhaan olii gadi yeroo fe'anii qabamu argina. Meeshaa waraanaa bifa adda addaatiin yeroo inni biyya sana keessa galu argina. Iddoo garaagaraatti leenjiin adda addaa yeroo inni godhamu argina. Kanaafi amma addi bilisummaa Oromoos ta'e OPDO'nis wanti gochuu qabanii Oromiyaa kana darbee karaa nagaatiin deemuu irra kan dhufu sana dhimma uummata Oromoo fi Oromummaa irratti walii wajjin hojjenna jedhamee wanta walii galameef waan uummata Oromoo irratti dhufu waltaanii ittisuun dirqeetaa jechuudha. Baay'ee galatooma. Baay'ee galatooma. Obbo Badirii dhimmoota amma olitti ka'an kana wajjiniin wal qabsiisee
qophii karaa bulchiinsa mootummaa Tigraay fi bulchiinsa yookaan hawaasa Amaaraa fi karaa mootummaa naannoo Sumaalee kanaan of ijaaruu meeshaadhaan of gurmeessuun mul'achaa jiru kun Oromoo fi Oromiyaaf balaa inni fiduu deemuu fi sana gidduutti immoo dhaabbileen Oromoo akka Oromootti akkuma obbo Dirribaan kaasan dhaabbileen Oromoo fi hawaasni Oromoo isa kana akkamitti ilaaluu qaba, maal gochuu qaba. Sababiin isaas gama hedduun hawaasni hedduun of ijaaree meeshaa hidhatee hundi isaaniiyyuu ijji isaanii Oromiyaa irra jira. Kanaaf OPDOnis akka OPDOtti akka dhaaba tokkotti akka kana duraa Itoophiyaa keessatti TPLF jalatti hirkatee deemaa ture sanaan yoo waan deemu yoo ta'e innuu akka dhaabaatti waan jiraatu hin fakkaatu. Haa ta'uuti immoo kanatti hirkatee seenaa biyyittii keessa wal qabatee achas dhufe yoo ilaallu tokkotti hirkatanii tokko dha'uu yeroo booda tokko dha'uun waan jiruuf adda bilisummaa Oromoo as gidduutti hoolaa araaraa kan taane maal gochuu qaba. Isa kana mee gabaabsaatii daawwattootaa fi dhaggeeffattoota keenyaaf naa ibsa. Hedduu galatoomii yaadota hedduutu ka'ee hawaasni Oromoo maal godhuu qaba kan jiru san karee fuuhaaftee osoo hin deebisin irra dabreerraa hin jalqaba. Hawaasni Oromoo waan godhuu qabu ni beekaa shaagalaallee ture godhaatis jira. Keessaawuu qabsoon qeeroodhaan geggeeffamtu Oromoos olloota Oromootis diina Oromootis waa hedduu waan agarsiifte qabdi. Fakkeenyaaf dantaa Oromoo eegsisuu irratti dantaa bilisummaa Oromoo mallattoon isii alaabaadha. Alaabaa tana tabiroo dhuftus kana hundachi qabanii alaabaa kumaatamaan Oromoon irratti wareegamte kana keenya jechuun warra political elites ta'e warra siyaasaa Oromoo geggeessuus haa ta'u kaanis waan agarsiisaa jiru qabaa, ergaa himaa jiru qabaa. Dhaabonni siyaasaa kanarraa qara'uu qabaa. Uummanni Oromoo kana hunda osoo godhuu waan tokko ammallee kan irraa if eeggatee qabsoo tana fiinxaan baasuu qabu jira. Inni kunis nama tokkos ta'ee garee waa xiqqoo irratti dantaa Oromoo guddoo hammana geessu kana nama tokkoof fiixa baasa, takkaa garee takkaa fiixa baasa jedhanii sa'a ammaa kanatti yaaduun, kanarratti dagatuun, kanarraa waa eeggachuun uummata akka Oromootti giraasruutii xiqqaa guddaadhaan lolee qabsoo tana asiin ga'e irraa eeggamu. Oromoon ammallee bakka kanatti hedduu jabaachuu qabanii. Inni tokko kana gara ummataatiin. Gara dhaabota siyaasaatiin Oromoon yoggaa maayimaayistu osoo dirree hin binne farda hin bitanii jiran. Yeroo ammaa yeroo hedduu dhaaba siyaasaa fa'aa akkatti dhaabni siyaasaa meeqa fa'aa Oromiyaa keessa jiraatu akka Itoophiyaa keessa jiraatu akkamitti akka bulchan fa'aa haasawaa jiran. Ammaan dura achi hin geenye. Dhaabonni siyaasaa sun akkamitti taphachuu danda'an akkamitti gaggeeffamuu danda'aniin dura mirgi Oromoo mirgi sabaaf sablammii biyya san keessaa mirkanaa'uu qaba. Eega mirkanaa'ee booda eega haalli nageenyi waaraan biyya san keessatti akkaataa itti dhufu asxaan argame takkaawuu bu'urri lafa kaayame takkaawuu galmi ijaarame booda wanni kun waan dhufaati. Kanaaf anama kanatti fakkaatutti jijjiiramni amma argame kun tooftaa qabsoo sadarkaa gadiirraa sadarkaa darajaa lamadaatti qomsiise malee qabsoon xumuramte takka injifannoon dhufte takkaa'u jijjiiramni barbaadamu dhufe jedhamee sa'a ammaa kanatti yaaduun nama dhiba. Kanaaf hawaasni jabaatee itti fufuudha. Waa'ee alagaa ilaalchisee seenaa wanni nu garsiisu alagaan Oromoo dhuftee ni cabsiti malee keessa teessee Oromoo lolchiiftee takkaa'u Oromoo keessa teessee loltee milkooytee hin beekne.
gaafa xaaliyaan yoo laalte abashaan tattaaffii adda addaa gootee oromiyaa keessaa loluuf hin dandeenye. Oromoon akkuma ifii barbaaddetti lolaa turte gaafasiisa. Har'a illee yoo laalte wanni uummanni bal'aan jechaa jiruu fi sometimes eliitiin takkaa'uu gaggeessitoonni qabsoo keenyaa takka wanni jedhan yeroo wal faalleessu agarta. Hamma danda'ametti kuni wal qixxaachuu qaba, kuni sirraachuu qaba, dantaan uummataa kabajamuu qaba. Especially yooniif dhihana siyaasaatiif political consumption dantaa uummataa dantaa uummanni irra du'aa jiru kana yoo kadabsitu taate daranuu bombuma dhoohaa deemtu awwaalaa jirta malee furmaanni ati fidduu hin jiru. Fakkeenyaaf irra deddeebi'amee dantaa Oromoon itti bifa adda addaatiin itti wanna jechaa turte amma namoonni garii Itoophiyummaatu magnify takkaa Itoophiyummaatu sabboonummaa Oromoo dominate godhaa jiraa waan juufaa kaasu kana bifa lamaan laaluu dandeessa. Yes, warri political elite warri ma siyaasaa stage irra bahanii bakka adda addaatii fi uummataa dubbatan kuni waan Itoophiyaa hedduu dubbatu waan kana yoggaa dubbataniis yoggaa gaafataniis wanni waan kana goonuuf dantaa Oromoo tiisisiisuuf jaama. Maybe ta'us danda'a. Irra caalatti immoo wanni tokko wanni nama agarsiisu remote controlling takkaa'uu dhugaa jirtu dhoysitee fakkeessuudhaan hawaasa tokko injifachiisuu hin dandeessu, bilisoomsuu hin dandeessu. Kanaaf wanni kun hedduu itti yaadamuu qaba ammarraani. Waa'ee dhaabota siyaasaati. Akkumaan jetti dhaabonni siyaasaa har'a abaa'oonuu maqaa abaa'ootiin namni sossowaan hedduu jira. Yoo dhugumatti akkuma duratti barreetti ego takkaahuu wahuma nu mul'atu takkaahuu aaruma qabnu takkaahuu na qofaan taati kan jiru kanaan ka deemnu taate eenyuufuu tolti isiidhaa booda jarrimma kaafnu kuni laayyotti Opidiyoos haa ta'uu abaa'oos haa ta'uu qaama biroo kan Oromootis haa ta'u kan Oromiin ta'inis injifatuu danda'u. Kana hanqisuudhaaf gaafii reefuu ati waliigalteen araarri amma jalqabame kun yoo kufe hoo. Yes, waan nama duratti itti dhuftu hin beektu. Haa ta'u immoo akkan kufne godhuudhaaf yoo halkanii guyyaa ka dalaydu taate akkan kufne godhuudhaaf mooxannoo dur irra dabartee irratti hundooytee dhuguma dhalootaa dhuguma obbolummaa dhuguma dhiiga ganna qame san dhuguma ilmaan Oromoo karaa makiinaa irra ciccitan hunda laaltee dhuguma hegereen Oromoo sitti mul'attee hegereen Oromiyaa sitti mul'attee hegereen Oromiyaan yeroo jennu bilisummaas yeroo jennu bilisummaan waan ilmi namaa bargan godhu miti takkaa'uu waan ati filmaata itti qabdu miti. Bilisummaan waan Rabbi nama uumee fi waan argachuu qabdu. Bilisummaa qabdu tana akkamitti waliin jiraannaa akkamitti ollaa kiyyaa hojii jiraadhaa akkamittiin federeeshina amma Itoophiyaa kana keessatti akkamitti jiraannaan suni waan bilchalaa fi ogummaadhaan godhan fakkeenya tokkoon si kaasa. Adeemsi qabsoo Oromoo keessaa waan 17 kana ka qabsoo Oromoo qofa osoo hin ta'in ka Itoophiyaatu mirga sabaaf sablammii jecha ju'uun warri Amaaraa kan bara dheeraa jechuma Itoophiyaa juu qofaan deeman amatoota dabran keessaahuu amata afran dabra kana keessatti yes nutis akka Amaaraatti akka saba tokkootti akka nama naannoo tokko qubatuutti beeknee warreen birootii wajjin waliigaltee akkamitti biyya tana waliin geggeessinaa irratti haasa'uudhaaf qophiidha yeroo jaanitti kan amma madammar dhufe. Madammar filosoofii isaa keessallee amma hin seenu namni Itoophiyaan duris dammaramteetuma jirti walumatti dammaramtee jirti malee har'a haaratti wanni dammaran hin jirtu. Itoophiyaan madammar warra walitti haqaarame kanaatu waliin jiraachuu akkatti waliin jiraatan wallaalan. Akkatti qooda kun qabu kun kenneefi kabajaa kun qabu kun kenneefi
jiruu kun itti jiraachuu qabu akka inni jiraatu hayyama kennuu fi dideeti achumatti bakkuma haqaaramtetti bakkuma dammaramte tanatti borcamaa jirti malee madammar duraanis achi uummanni Itoophiyaa walumatti jira ammas madammari ka duri ala wanni ati amma gootu jiru natti fakkaatu wanni ati gootu yoo jiraatte dhugaadhaan namuu if beekee dantaa fi beekee dantaa waliitis beekee hojii jiraachuudha. Kun kana eega asumarratti daqiiqaan nuti qabnu xiqqoonaan jechaa jiraate ogeessi teeknika keenya wantoota dura wal qabsiisee kaasee wajjiniin kanaa booda OPDO'n ABO'rraa ala fira qabdi haala Amaarrii fi Tigiree fi Sumaaleen itti qophaa'aa jiru kanaan ABO ala fira qabdi kanaaf immoo reeffa firaa 9 dhiquudha Oromoon yeroo ammaa kanaaf jaalatanis jibbanis adda bilisummaa Oromoo biyya keessatti deebisuudhaan waraana bilisummaa Oromoo biyya keessatti deebisuudhaan Oromiyaa cimsuu fi Oromiyaa humneessuu irratti maal gochuu qabu miseensonni OPDO irratti dhiibbaa hoggansa OPDO irratti dhiibbaa akkamii gochuu qabu isa kana daqiiqaa 2 keessatti naa xumura. Yes. Ani irra caalaa OPDO'n filmaata qabdi moo hin qabdu irraa dhuguma yoo taate haqaanis uumaa rabbiitiinis ABO fi OPDO'n wal malee humaan qaban jechuu danda'u qabna. Yoomiyyuu caalaa OPDO'nis kana kan hubatte na fakkaatti. Keessaa'u sochiin qeeroodhaa waan kana dhaabota hundaan mirkaneessee jira. Wal malee Oromoon akka humaan qabna. Anamma yeroo hedduu waa'ee Itoophiyaa bifa waliigalaa sana irratti hin fixu waa'ee kanaaf Itoophiyaa amma gara dhaabata bilisummaa Oromootiis gara OPDO'tiis jecha wal malee humaa hin qabnu yoo waliin taane qofa dhiiga ganna qameessitichuu dandeenya ummata keenyaas gammachiisuu dandeenya nagaya waaraa Oromiyaa fi Itoophiyaa fi gaafa Afrikaatii fi naannoo san hunda keessatti fiduu dandeenya kan jiru hafuura akkasiitiin nagaya araaramni deemu kun deemuu qaba. Inni kun waa'ee reefu ati kaafte waa'ee Ihaadigii fi waa'ee warra Tibeetii fi warra Somaalee kan jettu kana seenaan gaa yeroo hin qabu jette malee wanni nu garsiisu yoo jiraate lolli Somaalee fi Itoophiyaa jidduu uummata Somaalee kan tiffattuu fi Itoophiyaa jidduu dhaabbate yeroodhaaf haga liyyuu poolisni amma hin uumamin duratti eega ABO'n naannoo san dhuunfate eega 91 fi kana booda 80 fi san booda hawaasni kan walitti dhiyaatanii daran wal kabajaan jiraachuu danda'an. Ammallee taanaan ABO fi OPDO'n walii galanii especially nagayummaa Oromiyaa san caalaa wanni kabachiisaa hin jiru. Even ka Itoophiyaallee wanni kabachiisaa hin jiru. Kaan ammoo bifa jarri kun achi qophaa'u jira jarri kun asii qophaa'u jira juu kun yes ammaan dura wanni tokkolleen akkuma reefu jetti jijjiiramni kun ni jalqabe malee even qaama isaa 2/3 ammaan dura jechuun 1/3 agarsiisee hin jiru qaama isaa harka dhibbarraa waa xiqqoo qofa argaa jirra wanni hedduun gana hafaa jechuudha. Kana keessatti waliigaltee ABO fi OPDO jidduu jiru kana hatattamaan bakkaan ga'anii ABO'n gara biyyaa dhufee jechuun gara biyyaa dhufee hoggaan siinjuu akka jaarmayaatti institutionally biyya san keessa sossoohuun warreen hafan kan amma already dhaqanii biyya keessa hawaasa wajjin wal qunnaman kunis hamma danda'anitti qaamota lamaan kanaa wajjin walitti dhufuudhaan qaamni Oromoo inni hundinuu tokkuma garuu dantaa gartee siyaasaa adda qooddannee wal bulchuu fi wanna godhuu itti dhayna. Amma immoo sa'aa galma jaaruu jirru kanatti sa'aa bilisummaa mirkaneessuu jirru kanatti tokkummaan yoomiyyuu caalaa barbaachisaadha. Kanaaf walitti dhiyaatanii godhuun hedduu barbaachisaa kanumaan ja'a.
Ayyee galatoomaa wanti wal qabatee ka'u Oromoon yeroo ammaa kanatti akka Oromootti Oromiyaas jiraachisuudhaaf Oromummaas jiraachisuudhaaf haala ollaan qophaa'aa jiru kanaan gama hundaan dinagdeen isaa ta'u maaliin isaa ta'u waraanaan isaa ta'u hidhannoonis yeroo Ormi qophaa'aa jiru kanatti uummanni Oromoo gama tokkotti dhufee dhaabonni siyaasaa Oromoo gama tokkotti dhufanii dogoggora seenaa darbeerraatii baratanii Oromoof Oromiyaadhaaf yeroo isaan itti tokko ta'anii diina Oromoo ofirraa qolatanii fi biyyattii sana keessatti illee tasgabbaa'ina bulchiinsaa waaraa akka fidan asumaan akka Oromoo tokkootti dhaammata. Egaa asirratti xiqqoo kan OPDO akkan amanne nu godhu gaaffiin xumuraa maalinni gaaffii xumuraa irratti akkamittiin tokkummaa Itoophiyaa faarsaa galma Oromoo geessifna kaayyoo bilisummaa Oromoo geessifna jechuun danda'ama. Amma hooggantoonni OPDO irri jireessi isaanii yeroo hundaa kaayyoo Oromoo galmaan ga'uu qabsoo Oromoof qabsaa'uu Oromoodhaaf akkas taanee jedhu. Yeroo dubbatan immoo tokkummaa Itoophiyaa suusii Itoophiyaa maalii kana jedhu. Mee isa kana daqiiqaa afur keessatti obbo Dirribaa mee kana akkamittiin ilaaltu? Jarri kun Itoophiyaa jecha kaayyoo Oromoo galmaan geenya jecha kaayyoon Oromoo kun Itoophiyaa kana galmaan geessisuudha moo Oromiyaa kana galmaan geessisuudha? Akka hayyuu siyaasa Oromoo keessa ture tokkotti gabaabsaati mee kana qeerroo keenyaaf isaa ta'u hawaasa keenyaaf hubannaa naa kennaa mee obbo Dirribaa sinirraan jalqaba. Galatooma Jaalbadrii nama xiqqoo tuquu yaalanii turanii wanti kun wanna fuula dura ammas bilchinaan irratti haasa'amaa deemuu qabudha. Garuu kun maalinni amma waa'ee Maddammar jedhamu kana akkuma isaatiin waamna jechuudha. Maddammar jedhamu kun akkuma isaan jedhanii Itoophiyaan kaleessas tokkuma jedhameeti deemaa ture. Biyya sana keessa saba adda addaatu jiraata. Biyyi jedhamtu sun immoo biyya Itoophiyaa jedhamtu sanaadha. Impaayera Itoophiyaatti akka itti ilaallanuu. Garuu isa walii wajjin jiraatan sana akkamitti kan walii wajjin keessa jiraatamaa ture? Kan inni tokko keessatti saamamu, kan inni tokko keessatti hidhamu, kan inni tokko keessatti du'u, kan inni tokko keessatti qaama hir'atu. Fakkeenyaaf amma Itoophiyaa jedhamtu kan gadi fuunee dhugama isaa dubbachuuf tanaan uummanni Oromoo takkaa keessatti kabajamee hin beeku. Kennuu malee takkaa keessatti fudhatee hin beeku. Hidhamuu malee keessatti nagaan jiraatee hin beeku. Kanaafi warri Maddammar yookaan biyya Aandiit Itoophiyaa jedhanii waamaa turanis Oromoo keessatti ergatanii irraa saamanii jiraachuudhaaf maqaa kennanii akkaataa isaan ittiin Maddammarii kana qabanii deemantu dhufee har'a qabsoo kana fuudhee sadarkaa kanarraan ga'e. Kanaaf amma akkuma isaan sila kaasan dhugaa dubbachuutu namarra jiraata. Yoo dhugaan dubbanne waliin dhoofne wanti nuuf hin jiru. Fakkeenyaaf amma uummanni Oromoo mirgi isaa eegamee eenyummaan isaa eegamee fi yoo kabajameedhe ollaa kootii wajjin akkamittan bulaa kan jedhu kan tolfachuu danda'u uummata Oromooti. Kan biraatii wajjin akkamittan buluu danda'a kan jedhu kan tolfatu uummata Oromooti. Garuu warri biraa maalluun jedhu ibin dhaabbattoonni siyaasaa tokko akka Itoophiyaatti ijaaraman biyya tokko alaabaa tokko afaan tokko jedhanii amma dubbachuutu yeroo isaan deeman jira. Fakkeenyaaf amma Madammarii jedhamu kana nama akka mataa isaatti hiikkata. Inni kaan alaabaa isa durii qabannee isa durii deebifanna jedhee kan ka'etu jira. Inni kaan immoo kan biraa kan qabatee deemetu jira. Kanaaf wanti kun fuula duratti wanta xaliila'ee ilaalamuu qabudha. Akkuma isaan jedhan tarii waa'ee Itoophiyaa kana kaafnee achi keessaanii mirga Oromoo eegsisuu dandeenya jedhanii itti amananii dhufta. Tarii seenaan hin dubbata. Warri mi'eessuun iyyuu kana yaalaa turan natti fakkaata. Waan sana booda irra ga'e waliin waan beennu natti fakkaata. Kana keessa deebinee dubbachuu hin dandeenya. Kanaaf Oromoon akka Oromootti eenyummaa isaa, biyya isaa, eenyummaa isaa beekee eddii kan isaa beekee booddee kan koo ta'uusaa eddinaa beektee booddee inni sunis kan mataa isaa eddii beekkate booddee tarii kottuu yaa abboon mari'annaa
walii wajjin haasofnee attamitti walii wajjin deemuu dandeenya kan jedhu gaafa sanaadha kan dubbachuu dandeenyu. Kanarraa kan darbe gaaffii uummata Oromoo, mirga uummata Oromoo, gaaffii Oromoon kaasee qabsaa'eef sana maqaa Maddammar jedhuu fi maqaa waan gara biraa hin kaafnu. Homaa tokkoyyuu hin kaasinaa. Kan darbe kutte amma garuu tokkuma taanee deemna wanti hunduu dhokatee deema kan jedhamu jiraate waliin dhoomnee tokkummaa jedhamu sana fiduu hin dandeenyu. Haqa dubbannee haqa lafa keenyee miidhaa jiru lafa keenyee mirga uummata Oromoos kan uummata Oromoo qabsaa'eef sanas ifa goonee lafa keenyee uummanni Oromoo akka inni kan barbaade sana filatuun ga'u. Kanaafi dhugaadha kan amma jettee nama shakkisiisa. Maaliif uummanni Oromoo maqaa kanaan miidhame wanta ta'eef. Amma uummanni Oromoo Itoophiyaa jedhamu kana keessatti guddaa miidhaa guddaatu irra ga'e wanta ta'eef uummata Oromoo waliin dhaanii gaaffii Oromoo utuu dhugaan dubbatiin deemuun tokkummaa jennu sana fiduun hin danda'amu. Kanaaf dhugaa dubbatanii eeyyee dhugaadha miidhaan asirra ga'eera isattaan akkamitti deemnaa jedhu dhufate mariidhaaf qopheedha. Kana wanna ta'eef kana qofaa faarsanii isa kan biraa irraanfadhaa jedhame tokkummaan jedhame sun dhufuu hin danda'u. Isa jiru sana isa haqa jiru sana dhugaa jiru sana gadi qabanii ilaalanii garuu tokkummaa jedhamu sana tokkummaa dhugaa tokkummaa qarratti hundaafame fiduun hin danda'amu. Garuu sana dhossanii maqaa Itoophiyaatti maranii haguuganii deemuudhaan gaaffii uummata Oromoo gaaffii saboota cunqurfamoo biraas dhossanii bira darbuun waan danda'amu natti hin fakkaatu. Gaaffiin uummata Oromoo ofiiyyuu mul'atee samii sana ga'a nama gaala hatee gugguufuu ta'uun gatii waan qabu natti hin fakkaatu. Maaliif gaalli dheeraa gubbaa sana ga'u asii gaalaatti yoo quphante dhokachuu hin dandeessu. Gaaffiin uummata Oromoo sana bira darbeera. Kana wanna ta'eef sana dhoksanii bira darbuudhaaf hin deemama yoo ta'e akkasitti yaadame yeroo ta'e dogoggora ta'a. Garuu immoo haqa jiru dubbannee Oromoo haqa isaa beekee kan biraatii wajjin fuula dura maal barbaadu jedhe immoo irratti mari'achuu danda'ama. Garuu waliin dhaadhaan dhugaatuun dubbatiin deemuun hin danda'amu. Isaaniinis hin deemsu wanta ta'eef haqa baasanii dubbachuutu irra jiraata kan jedhuun amantaa qaban. Guddaa galatooma. Mee obbo Badirii dhimmuma kana wajjiniin wal qabsiisee waan tokkummaa Itoophiyaa kanaa fi waan kaayyoo Oromoof qabsaa'u jedhu kana yeroo baay'ee namoonni wal makanii fuudhanii deemu. Tokkummaa Itoophiyaa faarsaa, Itoophiyummaa faarsaa, kaayyoon Oromoo tiifan qabsaa, kaayyoo Oromoon galma geessisa wanti jedhu akkamitti wal simachuu danda'a? Fakkeenyaaf amma beektonni tokko tokko yeroo hunda Oromummaa waan kaayyoo Oromoo haalaniitu waan dhugaa Oromoo haalaniitu waan warra Itoophiyaa kana gammachiisu warri beektota isaa ta'anii hooggantoota siyaasaa tokko isaa ta'anii isaan kun waan uummata Itoophiyaa sana gammachiisu dubbachuudhaaf waan uummata Oromoo waan seenaa Oromoo waan daangaa Oromoo tuqu miidhuu dhiibbaa irratti qabu yeroo isaan dubbatanii uummata keenya laphee cabsantu jira. Kun maalirraa ka'a? Maaliif namoonni Oromoo ta'anii hayyoota Oromoo ta'an yeroo hunda waan Oromoo kana gadi xiqqeessanii waan orma gammachiisuudhaaf waan Oromoo ukkaamsu yaaluun maalirraa ka'a? Mee isa kana gabaabsaati daqiiqaa muraasa keessatti daawwattootaa fi dhaggeeffattoota keenyaaf ibsanaa kenname. Okay, inni duraa wanni tokko jalqabumarraa wanni beekamuu qabu Opidiyoon Oromiyaan bilisoomsa takkaa hin jenne bilisummaa akka addi bilisummaa Oromoo jirutti bilisummaa yoggaa jennu beektanii mirga namaa kabachiisuu irraa jalqabee hamma fottoquutti. Anyways, Opidiyoon Itoophiyaa waan jiru kana takkaa dhiifteen beektu arraas akkasuma jechaa jiranii kun ani akka jaarmee siyaasaa tokkotti akka dur yoo namni tokko Itoophiyaa jee tokko bilisummaa jee inni Itoophiyaa jee sun goobanaa takkaa gantuu ta'u san chaaptarii san keessaa takkaa sadarkaa gaafas irra jirurraa ka ol guddannee na fakkaatama. Amma mee akkanumatti gabaabsinee waggaa fudhannu Itoophiyaa fi Oromoo Opidiyoo waliin oofti. Addi bilisummaa Oromoo yeroo hedduu bilisummaa Oromooti emphasize takkaa'u isa jabeessee onna ja'a.
jara lamaan kana wanni isaa waliif fidaa maali yoo jette dantaa Oromooti. Keessaa yeroo ammaa yeroo bifa kanatti Opidoonis qaama bilisummaa jiru. Onnee isaanii bananii hammachuu barbaadanitti yeroo addi bilisummaa Oromootis qaama Itoophiyaa jiru kana onnee banee wajjin haasa'uu barbaadu kana keessatti wanni jara lamaan kana irra caalatti waliif fidaa. Dhimma dantaa Oromoo bilisummaa Oromoo keessaa dantaa Oromootu isaan kana waliif fida. Yeroon kana jiru Itoophiyaa irraa ija cufadhee Itoophiyaa kaasuun hin barbaachisu jeetii miti beektanii. Haa ta'u waa'ee Itoophiyaa kanaa fi waa'ee Oromoo dantaa agaa fi atiree fukaafte san keessatti hin deebisaa. Ammaaf jari lachuu waan tokko waa waliin qaban. Isaan lachuu kunis dimokiraatummaa Oromiyaatiin maqaa qabaa saniin qabsaawaa ture. EPRDF keessatti illee isaan Oromoo bakka bu'aniiti, warri kun Amaara bakka bu'eeti, kun Tigree bakka bu'eeti legitimacy qaban. Amma san hundarraahuu dhiiga ummata keenyaa ittichuu fi dantaa ummata keenyaa kabachiisuu fi nagaya waaraa biyya san keessa fiduudhaaf gamta keenyaatu murteessa jedhamee bifa hedduun keenyan eeginiin qaamni lachuu bifa qophii taheen nagayummaa araara itti fufanii jiranii kana fiixa baasuun hedduu barbaachisaadha. Gakkoottu gara biroo yoggaa dhuftu amma namoonni waa lamaatu irraa wadhaawaa jiran fakkaata. Tokko mirga namoomaa bilisummaa ummataa kabachiisuuf qabsaa'uu fi party politics kan namni gartee wal dorgomee paartiin lamaa sadii wal dorgomtee ummata kakaafattee jechuun dirreen itti taphatan duraan tolfamtee taphuma gooluma galchuu fi kanaa taphatan kana jechuudha party politics kaniin anjuun. Ammoo mirga namoomaatii fi Oromummaa kabachiisu jechuun dirree irratti taphatan san tolchuudha. Amma wanni itti jirru dirree irratti taphatan tolchuudha. Kanaa wajji wal qabachiisee itti qonna ilaalaa jirta sa'aan dhiyaachaa jiran fakkaata. Kana kuni warri siyaasaa political correctness jedhaniin waan miidiyaan jaalatu, waan ummanni jaalatu, waan bareedaa dubbattee hoo jettee deemtee wanna godhuun political correctnessidha. Suni ummata gammachiisuu fi wanna jechuudha. Dhugaan ammoo sanii miti, hayni sanii miti. Ammoo wanni jijjiirama fidaalleen sanii miti. So amma gara Itoophiyaas deebi, gara Oromoos deebi. Gabaabumatti Itoophiyaa piriij godhuun Itoophiyaa nama himanii Itoophiyaan akkana jechuun amata dheeraa fudhattee jirti, jijjiirama tokkollee hin finne. Wanni amma barbaachisaa maali? Ummanni Itoophiyaa yoon Itoophiyaa keessa jiraadhe dantanaa qabdi jee amanu qaba. Ummanni san jechuuf ammoo Oromoon akka Oromootti dura bilisa ta'uu qabdi. Osoo dirqama namaan tahin, osoo goohan tahin, osoo humna waraanaan tahin, yes ani nama iftahee dubbachuu danda'u tokko iftaheetiin dubbadhaa wanni naa tolaa Oromiyaa biratti Itoophiyaadha jechuu danda'u qabdi Oromoon. Somaaleenis akkasuma jechuu qabdi. Guraageenis akkasuma jechuu qabdi. Kanaaf haala mijeessuudha. Dirreeniin arreefu juusan dirree tana tolchuudha. Egalee? Sabni lama qofa walitti dhufee sabni afur alaa hafeetii hin ta'u. Kanaaf wanni marra hojjetamuu qabu warri Oromoo akkaataatti Oromoon bilisa taatee iftaatee dubbattee Itoophuma sanuuhuu osoo dhiibbaan tokko irra hin jiraan Oromiyaa biratti Itoophiyaan naaf tolti jettee akka Oromoon filattu godhuudhaaf qabsaa'uudhaaf qabsoo tana xumuruudhaaf. Kanaaf ammoo chaaptara takkaa'u sadarkaa ol aanurra geenyee jirrammee mirkaneessuudhaaf waliigalteen ABO fi OPDO jidduutti godhamaa jirtulleen kana uumti je'eetii yaada. ABO yookaan jiru qaama maqaa ABO'tiin jiru kana hundallee dabalatee waliin kana mirkaneessuu danda'u akkaataatti Oromoon bilisa taatee Oromiyaa biratti takkaa'u Oromiyaanis Itoophiyaanis nu barbaaddi jechuudhaaf mirga guutuu qaban godhu. Warra kaanis akka akkas godhaniif hayyamu
gargaaru wajji dalaguudha. Yooniif waan tokkoon an siin jaa. Anammoo wanni na mul'isu Tigreen arrachi haatee Amaaraa fi Oromoo wanna jechuun seenaa Itoophiyaa ifumarra deddeebi'u yeroo hunda gaafa wubeetii fi imperaroota kana hedduu yaamuu dandeessa. Raasalii Oromoo irraa yaamuu dandeessa. Akkuma gartee nama wallaansoo godhu tokko qabsoo godhu tokko kuffisee haga tokko jala taa'ee kun irra deebi'u akkasii bororaa as geesse. Ammallee san godhuu warri waan kana adda durummaan geggeessaa jiran kanarraa eeguudha. Namni seenaa hedduu dubbise tokko akkitti waan irraa laaluu fi namni dincumaa asitti qabsoon Oromoodhaa itti mul'attuu fi takkaa wanna jiru akkatti ilaala. So kanaaf wanni amma jiru akkumaan jeeraan deebi'aa yes Itoophiyaan hammeenyan qabdu namuu nation hudii namu biyya keessa jiru kana keessatti provinsi jira. Garuu provinsiin takkittiin provinsii Albertaa taniin keessa jiru yoo feete directly China wajji walii galti yoo feete Amerikaa wajji walii galti Kaanadaa biyya juu tana namni dirqeetii miti. Kaanadaa irraa hun kaayyannee qubaa'uun qabdi yoggaa Albertaa keessa jirtu. Garuu dantaa barbaadduuf yoggaa dhimma biyyaa, dhimma guddinaa, dhimma humnaa, dhimma Amerikaa wajji, dhimma biyyoota kanaa wajji ni barbaadda. Akkasitti uummanni keenyalleen Itoophiyaan nu barbaachifti yoo jee garuu dura akka filachuu danda'a san godhuudhaa fi wanni amma hojjetamaa ture wanni ammallee raawwatamuu qabu kan jiruun qabaa dhiifama naa gadi galatamu. Ayyee galatooma walumaa galatti yaanni walitti qabinsaan darbe maalinni hayyoonnis haa ta'anii warreen Oromoo bakka buunee dubbanneedhaan yeroo waan Oromoo dubbatan yeroo mooraa Itoophiyaas dhaqanii mooraa Habashaas dhaqanii waan Oromoo dubbatan of eeggannoo fi Oromoodhaaf fuulduratti maal hiika hawaasa biraaf Oromiyaadhaaf maal ta'a waan jedhu laallachaa dubbachuu isaanirraa eegamaa akkuma sin kaastan lamaan keessan kaastan dura dantaa keenyattis kanneeti dantaa walummoo waliin tiksuu waliin ijaaruutti hawaasa keenya waliin mari'annee murtee hawaasa keenyaan waan ta'udha waan jedhudha. Egaa sagantaa keenya har'aa guyyaa har'aaf qopheeffannee dhiyeeffannee kanumaan goolabna. Obbo Dirribaa Hirkoo, Obbo Badirii Saphaloo yeroo keessannaa kennitanii ibsa hawaasa keenyaa fi akkasuma dhaggeeffattoota fi daawwattoota keenyaaf marii guddaa gochuu keessaniif galata fudhaan siniin jedha. Galatooma isinis horaa bulaa.